Fuunee shamaa akkam jirtu hordoftoota Daandii Akaadaamii. Kun chaanaalii keessan Daandii Akaadaamiidha. Barnoota hawaasaa kutaa 8ffaa waliin ilaalla jechuudha. Irraa boqonnaa 5ffaa seenaa Afrikaa bara 1500 eegalee jiru. Bara 1500 eegalee seenaan Afrikaa maal fakkaata kan jedhu boqonnaa kana keessatti ilaallaa jechuudha. Seenaa Afrikaa bara 1500 eegalee jiru yookaan seenaa Afrikaa jaarraa 16ffaa eegalee jiru waliin ilaalla jechuudha. Hawaasi kutaa 8ffaa boqonnaa 5ffaan barnooti isaa baay'ee dheeraas miti giddu galeessumadha. Kanaafuu boqonnaa kana viidiyoo isaa dheeressinee viidiyoo lamaan xumuruu yaalla jechuudha. Gilgaala boqonnaalee ni hojjenna waan ta'eef nu hordofaa isiniin jedha. Boqonnaa lamaan xumurraa dhiifama viidiyoo lamaan xumurraa boqonnaa 5ffaa jechuudha. Barannoo keenya har'aa yookaan viidiyoo jalqabaa har'aa keessatti paartiiwwanii har'aa keessatti shantuqaa tokko sirna daldala garbaa kan jedhu waliin ilaalla. Shantuqaa lama sirna bittaa kolonii Afrikaa keessatti kan jedhu tooppikiiwwan gurguddaa lamaan kana waliin ilaalla jechuudha. Viidiyoon kun akka inni dheeratu nan beekaa garuu dheeressinee hojjechuu wayya jedheen dheeressuu barbaade. Isinillee ituu nufiin na hordofaa isiniin jechuu barbaada. Qormaan ministiriillee dhiyaateera, seeraan na hordofaa. Kallattiidhumaan gara barumsa keenya irratti dabaru. Isin immoo chaanaalii kana subscribe, like, share gochuudhaan nu hordofaa. Hayyeegaa mata dureen jalqabaa akkuma isin argitanii shantuqaa tokko sirna daldala garbaa kan jedhudha jechuudha. Sirna daldala garbaa tokko akkas jedha. Pointiidhaan keenya ilaala. Jalqaba irratti gabrummaan maali? Gabrummaan gocha yookaan adeemsa dhala namaa humna tajaajila adda addaa akka kennu itti dirqamsiifamudha jedha. Gabrummaa jechuun humnaan dhala namaa tokko qabanii gocha tokko akka isaaniif hojjetu adeemsisan yookaan adeemsi sun yookaan gochi sun maal jedhama? Gabrummaa jedhama jechuudha. Gabrummaan gocha yookaan immoo adeemsa yookaan afaan Ingiliffaatiin piroosesiidha. Piroosesichi immoo maalidha? Adeemsa ittiin dhala namaa qabatanii hojii humnaa ittiin hojjechiisan dalagaa garaagaraa akkaataa itti hojjechiisan sun maal jedhama? Gabrummaa jedhama jechuudha. Seenaa dhala namaa keessatti gabrummaan bara kamii fi eessatti akka jalqabame sirriitti hin beekamu jedha. Gabrummaan jechuudha biyya akkasitti jalqabe kan jedhu seenaan kaa'ee hin jiru. Eessatti akka inni jalqabame illee hin beekamu jedha. Akka seenaan guddinaa fi jijjiirama hawaasaa ibsutti gabrummaan uumamuun garaagarummaa qabeenyaa dhuunfaa waliin wal qabata. Akka seenaan guddinaa fi jijjiiramaa maal jedha jechuudha. Akka inni ibsutti sababi gabrummaan uumame keessaa yookaan garbummaan uumame keessaa inni tokko garaagarummaa qabeenyaati jedha. Garaagarummaa qabeenya dhuunfaa yookaan nama dhuunfaa garaagarummaa namoota gidduu jiru qabeenyaan jechuudha. Akkamittiin kun immoo dhufaa kan jedhuu fi amma namni qabeenya qabu tokko nama qabeenya hin qabne humnaan bitee itti fayyadamuu ni danda'a jechuudha. Kun maal uume jechuudha? Garbummaan akka uumu sababa guddaa kan ta'e tokko garaagarummaa qabeenyaa dhuunfaati jechuudha. Sirna daldala garbaa sirna namni humna qabu kan humna hin qabne faayidaa barbaadeef dhimma itti bahudha jechuudha. Sirni daldala garbaa jechuun maalidha? Namni humna qabu kan humna hin qabne faayidaa barbaadeef itti baha jechuudha. Hojii isin hojjechiisaa, hojii humnaa garaagaraa ni hojjechiisaa. Kanaaf sirni daldala garbaa nama humna qabuutu, nama qabeenya qabuutu, nama aangoo qabuutu kan qabeenya hin qabne, kan aangoo hin qabne itti fayyadama jechuudha. Itti fayyadama. Hayyee sirna gareen humna cimaa qabu garee hawaasaa miseensota muraasaa fi humna hin qabne akka meeshaatti itti fayyadamudha jechuudha. Akka meeshaatti itti fayyadamu jechuudha. Hojiiwwan horiiwwan hojjetan amma fakkeenyaaf yeroo ammaa harree gaariitu farda faatu harree faatu harkisa harree gaarii. Garuu yeroo sanatti nama harkisa jechuudha. Warri harkisanis warra sirna daldala garbaa afaan booji'amanidha jechuudha. Baay'ee cunqursaa gadhee ture jechuudha. Akkas jedha sirna daldala garbaa fi garbummaa keessatti dhalli namaa gadadoo fi darara hedduu keessa darbe jira. Sirni daldala garbaa maal of keessatti qabata? Gadadoo hedduu of keessatti qabata. Rakkoo garaagaraa of keessatti qabata jechuudha. Amma jechuudha warreen Afrikaarraa gara Awurooppaa deeman, Awurooppaarraa gara Ameerikaarraa gara Afrikaatti illee yeroo deebi'anii bidiruu keessa taa'u. Bidiruu isaanii isaantu oofa garba guddaa kanarraa yoo badii balleessan immoo garba kana ala isaatti hidhamu cabbiinsaa cimaadha. Qurxummiidhaan illee nyaatamuu danda'u. Kun maalidha? Gadadoo yookaan rakkoo isaan dararaa isaan argaa turanidha jechuudha bara sirna daldala garbaa. Namoonni garboomfataman tajaajila barbaadamu hunda
gaaffii tokko malee raawwatamuuf dirqamu jechuudha. Amma namoonni garboomfataman yookaan namoonni garba ta'an namoonni bitaman jechuudha. Wanta itti himame deebii tokko malee gaaffii tokko malee hojjetu jechuudha. Kana godhi yoo ittiin jedhame wanta kana ni raawwatu. Yoo didan hin duuka. Kanaafuu amma isaanii dhagaa falaxituu ittiin jedhanii amma danda'anitti dhagaa falaxuu yaalu jechuudha. Gaaffii tokko malee maaliif falaxa jechuu hin danda'amu. Lubbuu isaaniiti waan ta'eef. Kanaafuu sirni kun baay'ee sirna rakkisaa ture jechuudha. Akkas jedha gareen garboomfataan garba harka qabu akka meeshaatti itti fayyadamaa yoo barbaade immoo ni gurgura. Bara kana keessatti maali beektu isin gareen garboomfataan yookaan warreen Afrikaanota keessattuu Afrikaanota yeroo kan garboomfataman Afrikaanota yeroo garboomfatan akkamitti itti fayyadamu akka meeshaatti itti fayyadamu jechuudha. Fi yoo barbaadan immoo ni gurguru jechuudha. Amma isin horii gabaa geessitanii ni gurgurtu midhaanis haa ta'u waan barbaaddanis haa ta'u waan ni gurgurtu ni bittu. Akkuma kanatti nama gurguraa turan jechuudha. Sirna daldala garbaa keessatti bu'uurri diinagdee humna garbootaati jechuudha. Sirna daldala garbaa jechuun bakka waa'ee humna jechuudha. Humna namaatti fayyadamuu waan ta'eef bu'uurri diinagdee kanaa maalidhaa? Humna garbootaati yookaan humna namoota warra garboomfatamaniiti jechuudha. Haaluma kanaan jedha mootummoota akka Roomaa, Misir, Meeroo'ee fi Aksum durii humna garbootaatti fayyadamaa turaniiru jechuudha. Mootummoota bara durii yookaan warreen dur turan keessaa humna garbootaatti fayyadamaa kan turan keessaa muraasni isaanii immoo tokkoffaan Roomaa. Roomaa jechuun magaalaa guddoo Xaaliyaaniiti. Misir Gibxi har'aati yookaan Ijiptii mootummaa Meeroo'ee fa'aa Aksum fa'aadha jechuudha. Durii humna garbootaatti maal gochaa turan itti fayyadamaa turaniiru jechuudha. Bara durii gulantaa hawaasaa keessaa hooggantoonni, mootonni, abbootiin lafaa fi hooggantoonni amantii humna garbootaatti fayyadamaa turan jechuudha. Namoonni humna garbootaatti fayyadaman illee warreen humna qabanidha jechuudha. Namoota akkamiiti? Amma mootota. Mootonni maali? Aangoo qabu hiree aangoo isaanii fayyadamanii humna kanatti fayyadamuu ni danda'u jechuudha. Lammaffaa abboota lafaa. Abboota lafaa yeroo jedhu warreen qabeenya qaban birri isaanii waan barbaadan bitachuu ni danda'u jechuudha. Maaliif ni gurguramu waan jedhuuf. Hooggantoota amantii amma warreen akka qeesiisa ta'u, sheekiisa ta'u, paastariisa ta'u, monokseesa ta'u isaanillee itti fayyadamaa turaniiru jechuudha. Yeroo sanatti namoonni akka garbaatti fudhatamaa turan namoota lola yookiin walitti bu'iinsa adda addaatti dirree waraanaa irratti booji'aman fa'i jechuudha. Namoonni garba ta'an immoo namoota akkamiiti? Tokkoffaan namoota lafa lolaa yookaan lafa lolaatti qabatanidha jechuudha. Amma waraanni jira yeroo bara durii qofa miti ammallee jira. Israa'elii fi Iraan wal lolaa jiru. Israa'eliif Gaazaa wal lolaa jiru. Akkuma kana bara durii warreen qabaman yookaan warreen lolarratti booji'amanii maal godhu akka humna garbaatti itti fayyadamamaa turanii jechuudha. Fakkii shantuqaa tokko haala daldalli garbootaatti geggeeffamaa ture kan agarsiisu argitanii hojii humnaa hojjetu jechuudha. Keessattuu Afrikaanota qullaa isaanii deemaa jiru argitanii hojii humnaa hojjechaa jiru. Morma isaaniitti wadaroon jira. Ilaa kunoo baallee baachaa jiru. Hojii maciccimaa baachaa turan jechuudha. Kunoo muka baachaa jiru. Asii ba'aa baachaa jiru. Morma isaaniitti waa hidhamee jira. Ijoolleen isaaniillee faana jiru. Baay'ee dararaa cimaadha jechuudha. Qullaallee deemu baay'ee dararaa nama gaddisiisu ture jechuudha. Haalli daldala garbaa inni durii. Daldalli garbaa Afrikaa keessaa bara abuurraan dura ture jechuudha. Bara abuurraa beektu bara sana dura turedha jechuudha. Maaloon daldalli garbaa Afrikaa. Bara abuurraan dura garboonni qarqara Afrikaa ba'aa fi sulula Naayil keessatti adeemsifamaa turan. Sirni garbaa yookaan eessatti gaggeeffamaa turanii sulula laga Naayil yookaan Abbayya keessatti jechuudha. Haaluma kanaan garboonni gara naannoo baha giddu galeessaa Hindii fi Awurooppaatti gurguramaa turan Afrikaa irraa yookaan naannoo qarqara Afrikaa warreen gara kaabaaf baharratti argaman biyyoota warreen akka Moorokoo, Tuuniziyaa, Liibiyaa, Ijipt, Senegaal warreen caafirra jiran irraa fe'amanii gara eessaatti geeffamaa turanii gara Awurooppaa fa'aatti geeffamaa turan gara Indii fa'aatti illee geeffamaa turan seenaan ni argisiisa jechuudha. Akkuma fakkeenyaatti iyyuu Oneesimoos Nasiib nama macaafa qulqulluu afaan Oromootti kennee beektu innillee
daldala garbaatiin gurguramee ture jechuudha. Si'a baay'ee gurgurame. An amantaas keessa galchuun barbaanne fakkeenyuma fudhachuu barbaadeeti. Kallattiin daandii daldalichaas galaana diimaa, meeditiraaniyaa fi garba hindii ture jechuudha. Karaa amma fakkeenya galaana diimaa beektu Eertiraa gararraan jira. Galaanni diimaa kan Itoophiyaa fi Eertiraa irratti wal lolaa jiran kanaadha. Meeditiraaniyaan illee beektu garba guddaa hindii fa'aarra garba galaana amma kana irra ga'urra deemaa turanii jechuudha kallattiin daandii isaanii. Garboota gara naannoo baha giddu galeessaatti gurguramaa turan irraa caalaan isaanii dubartootadha jechuudha. Baha giddu galeessaa jechuun baha fagoo jechuun ardii Eeziyaadha jechuudha. Eeziyaa hammata jechuudha. Keessattuu biyyoota akka Hindii, biyyoota akka Saudi Arabiyaas haa ta'u garuma sanatti jechuudha. Maaloon baha giddu galeessaa jechuun. Sababni isaas dubartoonni hojii mana keessaa fi tajaajila addaa barbaadamu ture. Sababa dubartoonni baha giddu galeessaatti geejjibamaa turaniif maalidha? Dubartoonni hojii mana keessaa hojjetu waan ta'eef jechuudha. Sababni isaas dubartoonni hojii mana keessaatii fi tajaajila adda addaatiif barbaadamu waan turaniif jechuudha. Warri Awurooppaa bara aburraan booda wiirtuuwwan daldala garbaa hedduu qarqara Afrikaa lixaatti geessuun ifaan ifatti daldala garbaa eegalan. Warri Awurooppaa yeroo jedhaman biyyoota kanneen akka Poorchugaal, Ispeen, Ingilizii fa'aa warreen kun maal godhanii qarqara lixa Afrikaa biyyoota akka Gaanaa, Senegaal fa'aa kanneen warreen lixa Afrikaa irratti argamanii qabachuu irra turan jechuudha. Bara kan booda bara ardiin garaagaraa abuuramaa turte boodaa jechuudha. Haala kanaan biyyi Poorchugaal garboota gara odola akka Sao Tomee fi Piriinsipeetti geessuun hojiiwwan qonnaa hojjechiisaa turte. Sao Tomee fi Piriinsipeeni biyya Afrikaa keessatti argamtudha. Sao Tomeen jechuudha. Biyya Afrikaa keessatti argamtudha jechuudha. Sao Tomee fi Piriinsipe yeroo jedhu biyya lama miti. Biyyuma tokkodha. Maal godhanii biyyi Poorchugaal jechuudha. Uummata garaagaraa garboota garaagaraa odola kanatti geessaa turan jechuudha. Maal akka isaan godhan hojii qonnaa hojjechiifataa turan jechuudha humnaan. Akkasumas gara Awurooppaatti bal'inaan daldaluu eegalte. Maal daldaluu eegalte garboota garaagaraa Afrikaarraa gara Awurooppaatti illee Poorchugaal maal gochuu eegalte jechuudha. Daldaluu eegalte jechuudha. Poorchugaalii Moorokoo irraa fagoo miti dhiyoodha jechuudha Afrikaatti. Ispeenii fi Poorchugaal Afrikaatti dhiyoodha jechuudha. Karaa kaaba Afrikaa yoo ilaaltan kaartaa marraayyuu. Jaarraa 15ffaa keessaa abuuramuun ardii Ameerikaa daldala saffisu dandeera jechuudha. Ardiin Ameerikaa erga abuuramte jaarraa 15ffaan booda daldalli garbaa maal ta'e jechuudha ni dabalee jechuudha. Sababni isaas Poorchugaalii fi Ispeen qonna babal'aa jirbii shonkoraa fi baala tamboo waan jalqabaniifi jechuudha. Amma Poorchugaal fa'aa Ispeen fa'aa maal godhu jechuudha. Jirbii shonkoraa fa'aa baala tamboo garaagaraa humna garbootaa fayyadamuudhaan oomishaa turanii jechuudha. Humna isaanii fayyadamuudhaan oomishanii daldalli garbaa maal ta'e jechuudha in dabalee jechuudha. Hojii qonnaan daran yeroo babal'ataa ture kana humna namaa hedduu barbaadu guuttachuuf daldala garbaa ol guddisuu dandeera. Sababni daldalli garbaa ol guddateef inni tokkoffaa maalidha? Hojiin qonnaa maal ta'e in babal'ate. Yeroo kana humni namaa maal godhaa? In barbaachisa jechuudha. Humna namaa kana immoo eessaa argatu? Humnaan barbaadu jechuudha. Humnaan yookaan dirqamaan daldalli garbaa akka uumamu taasisee jira jechuudha. Fedhii kana guuttachuuf garboota qarqara Afrikaa lixaa irraa walitti qabuun gara Ameerikaatti geessuun daldaluu eegale jechuudha. Afrikaa lixaarraa maal godhanii? Garboota garaagaraa walitti qaban jechuudha. Maaliif? Hojii humna hojjechiifachuuf. Gara eessaatti geessu? Gara ardii Ameerikaatti geessu jechuudha. Fedhii kana guuttachuuf garboota qarqara Afrikaa lixaa Weestarni Afrikaa warra jedhaman gara maalitti geessaa turan jechuudha? Gara ardii Ameerikaatti daldaluu eegalan jechuudha. Amma fakkeenyaaf point A'n kun Afrikaadha jennu, kun immoo Ameerikaadha jennu, kun immoo Yuurooppiidha jennu. Eessa deemu jechuudha? Afrikaa kanarraa kaasanii Ameerikaatti geessu jechuudha. Argitanii amma kana deemanii daldala garbaa raawwachaa turanii jechuudha. Adeemsi kun daandii daldala garbaa Atlaantik qaxxaamuree jira. Adeemsi kun daandii daldala
garba maalii qaxxaamura jechuudha? Garba Atlaantik qaxxaamuraa jechuudha. Daandiin daldala garba Atlaantik qaxxaamuru kun daandii daldala garbaa Rooksadee jedhamuun waamama. Daandiin daldala Atlaantik qaxxaamuru kun maal jedhamee beekama? Daandii daldala garbaa Rooksadee jedhamee beekama jechuudha. Sababiin isaas maalidha? Isinitti agarsiisu fakkeenya gaarii fudhadhee. Amma kuni Afrikaa jedhaa qabadhaa. Afrikaa. Kuni Ameerikaa. Kun immoo Awurooppaa jedhaa qabadhaa. Maal godhu jalqaba irratti Afrikaa irraa gara Ameerikaatti deemuu jechuudha. Afrikaa irraa gara eessaatti deemuu? Gara Ameerikaatti deemuu jechuudha. Afrikaa irraa gara Ameerikaatti kallattii kanaatiin deemuu jechuudha. Ameerikaa irraa immoo gara eessaatti deemu? Gara Awurooppaatti deemu jechuudha. Maaluun daldalli garbaa jechuudha. Awurooppaa irraa immoo gara eessaatti deemu? Gara Afrikaatti deemu jechuudha. Awurooppaa irraa immoo gara eessaatti deemu? Gara Afrikaatti deemu jechuudha. Kun maal uume jechuudha? Roog-sadii uume jechuudha. Maal uumeera jechuudha? Roog-sadii uume jechuudha. Ameerikaa, Awurooppaa fi Afrikaa gidduu waan deemanii fi roog-sadii uume jechuudha. Daandiin daldala garbaa Atlaantik qaxxaamuru kun daandii daldala garbaa roog-sadee jedhamuun waamame jechuudha. Sababni isaas ardiilee Afrikaa, Ameerikaa, Awurooppaa waan qunnamsiisuuf jechuudha. Ardiilee Awurooppaa, Afrikaa fi Ameerikaa waan wal qunnamsiisu maal jedhamee waamame jechuudha? Daandii daldala garbaa roog-sadee jedhamee waamame jechuudha. Isinii galeera jedhee yaada. Daandiin daldala garbaa roog-sadee kun Afrikaa irraa gara garboota gara ardii Ameerikaa fi naannawaa isheetti geejjibsiisaa turan jechuudha. Maal godhanii? Ardii Afrikaa irraa gara maalitti deemaa turan? Gara ardii Ameerikaa. Ardii Ameerikaa fi naannawaa ishee. Naannawaa ishee yeroo jedhu immoo biyyoonni ardii Ameerikaa keessatti argaman hedduu jiru. Ameerikaa kibbaa keessatti amma fakkeenya Biraazil jirtu, Arjentiinaa, Kolombiyaa, Ikwaador biyyoota garaagaraa jira jechuudha. Biyyoota sanatti maal gochaa turanii? Geejjibsiisaa turanii jechuudha. Marsaa lammataan immoo Ameerikaa irraa meeshaalee bu'aa qonnaa ta'an gara Awurooppaatti sirna ittiin ergamudha jechuudha. Meeshaalee garaagaraa maalii gara eessaatti ergaa turan? Lammaffaa irraa immoo gara Awurooppaatti ergaa turan jechuudha. Dhuma irratti Awurooppaa irraa immoo meeshaalee dhumataa bu'aa warshaalee ta'an gabaa Afrikaatti geessu jechuudha. Meeshaalee garaagaraa warreen Awurooppaatti oomishaman immoo gara eessaatti geessu? Gara Afrikaatti geessanii gurgurachaa turan jechuudha. Kanaafuu daandiin asitti uumame maalidha? Daandii roog-sadeetu uumame jechuudha. Isinii galeera jedhee yaada. Mee amma immoo jechuudha daandii daldala garbaa Atlaantikiin qaxxaamuru kan jedhu kaartaa irraa waliin ilaallu jechuudha. Amma kanarratti ardii gurguddoo afurtu mul'achaa jira. Ardii Ameerikaa kaabaa, Ameerikaa kibbaa, Afrikaa fi Awurooppaadha jechuudha. Jalqaba irratti maalidha? Afrikaa irraa gara eessaatti deemu? Ameerikaatti deemu jechuudha. Kunoo halluu diimataadhaan maal jedha? Afrikaa irraa gara Ameerikaa jedha kallattii kanaanii jechuudha. Ergasii immoo magariisni kun Ameerikaa irraa gara Awurooppaatti akka isaan deeman agarsiisa. Awurooppaa irraa immoo gara Afrikaatti deemu jechuudha. Halluu cuquliisa kanaan kallattii kanaan maal uume jechuudha? Roog-sadee uume jechuudha. Ardii sadan gidduutti daandii daldala garbaa ardii Atlaantik qaxxaamuru kun maal jedhamee beekama jechuudha? Roog-sadee jedhameellee beekama jechuudha. Afrikaa lixaa yeroo jedhamu naannaa kanaadha jechuudha. Afrikaa lixaa jechuun naannaa kanaadha. Poorchugaalii fi Ispeen immoo naannaa kanatti argamu jechuudha. Tilmaamaanii kallattii kanaatiin Afrikaa irraa gara Ameerikaa, Ameerikaa irraa gara Awurooppaa, Awurooppaa irraa gara Afrikaa deemuudhaan roog-sadee uume jechuudha. Haala kanaan roog-sadee uume. Daandiin daldala garbaa Atlaantik qaxxaamuru jechuudha. Isinii galeera jedhee yaada. Haala kanaan adeemsa daldala garbaa marsaa sadii qabu kun Afrikaatti eegalee Afrikaatti xumura. Jalqaba eessarraa kaasiniin jedha? Afrikaa irraa kaa'ere Afrikaa irraa gara Ameerikaa kaabaa deeme. Ameerikaa irraa gara Awurooppaa deeme. Awurooppaa irraa amma eessatti deebi'a? Afrikaamatti deebi'a jechuudha. Amma maal godhu? Mi'a dheedhii garaagaraa gara ardii kamitti geejjibu jechuudha? Humna garbootaa fayyadamuudhaan gara ardii Ameerikaatti geejjibu jechuudha. Ardii Ameerikaa kana irraa gara eessaatti geejjibu? Gara Awurooppaatti geejjibu jechuudha. Warraaqsi industiriillee ardii Awurooppaa keessatti bal'inaan gaggeeffama waan tureef. Ardii Awurooppaa kanarraa immoo meeshaalee garaagaraa immoo eessatti deebisanii fidu? Amma mi'a dheedhii Afrikaa irraa Awurooppaatti geejjibame kun gara eessaatti deebi'ee Afrikaamatti gurgurama jechuudha. Waanuma Afrikaa deebisanii warshaatti geessanii sirreessanii Afrikaamatti deebisanii gurguru jechuudha. Afrikaa irraa eegalee Afrikaamatti xumurama jechuudha. Jaarraa 15ffaa hanga 16ffaa keessa
Poorchugaaliif Ispeen sadarkaa olaanaatiin daldala garboota daldalaa turaniiru jechuudha. Maaliif ardiin Awurooppaa ardii Afrikaatti illee dhiyoo waan turtee fi keessumattuu biyyoonni akka Poorchugaalii fi Ispeen ardii Afrikaatti dhiyoo waan turanii fi raawwachaa turanii jiru jechuudha. Haa ta'u malee xumura jaarraa 17ffaa irraa eegalee olaantummaan addunyaa garee Poorchugaal fi Ispeen biyyoota Ingilizii fi Faransaayeen fudhatamee jira jechuudha. Xumura jaarraa 17ffaa yeroo jedhu bara 16 keessa jechuudha. 1699 jechuudha. Kuni xumura jaarraa 17ffaa jechuudha. Bara kana keessa maalidhaa Poorchugaalii fi Ispeen dadhabaa dhufanii jechuudha. Kana booda biyyoonni akka Ingilizii fi Faransaay maal godhanii humna daldala garbaa Poorchugaalii fi Ispeen irraa fudhataa deemanii jechuudha. Haaluma kanaan jaarraa 18ffaa keessa Ingiliziin olaantummaan daldala garbaa dhuunfachuun bal'inaan adeemsisaa turte jirti jechuudha. Ingiliziin maal godhe jechuudha? Daldala garbaatiin cimoo taate jechuudha. Maal keessa? Jaarraa 18ffaa keessaa jechuudha. Bara kana keessa uummanni Afrikaa gabrummaan gurguramaa turan rakkoolee gurguddoo keessa darbaniiru. Bara daldala garbaa kana keessa rakkoo hedduu keessa darbaniiru jechuudha. Warri Awurooppaa meeshaalee waraanaa uummata Afrikaa hidhachiisuu fi gargar qoqqooduun akka wal adamsanii fi garbummaatti wal gurguran dhiibbaa taasisaa turaniiru jechuudha. Warri Awurooppaa kun humna qofan fayyadaman Afrikaa irratti sammuullee fayyadamaa turaniiru. Maal godhu? Meeshaalee garaagaraa Afrikaanota hidhachiisu jechuudha. Qawwee ammayyaa ta'e Afrikaanota hidhachiisu. Warri Afrikaa immoo maal godhu? Wal rukutu jechuudha. Yeroo wal rukutan kana qabanii gara Awurooppaatti of kennu jechuudha. Amma fakkeenya yoo birriimaan iyyuu wal bitan birriimaan uummata tokko bitanii qawwee hidhachiisu uummata sana rukutaa isinitti hin buuni jechuu danda'u. Sammuu fayyadamanii wal ficcisiisu jechuudha. Uummatuma kan biraadhaan immoo deemanii uummata kana yoo lolte akkas taata jedhu uummanni sun maal godhe jechuudha? Wal lola jechuudha. Warri Awurooppaa meeshaalee waraanaa uummata Afrikaa hidhachiisuu fi gargar qoqqooduun akka wal adamsanii gabrummaatti wal gurguran dhiibbaa taasisaa turaniiru jechuudha. Yeroo uummanni Afrikaa wal lolu jechuudha humni uummata Afrikaa hin dadhaba. Yeroo kana immoo gabrummaan salphaatti Afrikaa akka galu taasisaa jechuudha. Malee itoo Afrikaan tokkummaadhaan biyyi ardiin amma kana guddatu tokkummaadhaan lolteetti ta'e salphaatti hin injifatamtu yooma injifatamuu dandeessellee. Uummanni Afrikaa daldala garbaatiif bakka qaban irraa kaasee hanga Ameerikaa ga'anitti haala suukanneessaa fi dhiphina qabu keessa darbaa turan. Uummanni Afrikaa yeroo daldala garbaatiif qabaman irraa kaasee hanga Ameerikaa ga'anitti haala suukanneessaa keessa darbaa turaniiru jechuudha. Maali? Haalli suukanneessaan isaan keessa darban kan jedhamu haa ilaallu. Tokkoffaa cancallee harkaa fi luka isaanii madeessu. Dhibee daddarboon du'uu, bishaanitti of gatuu fi nyaata lagachuun lubbuu isaanii fa'aa darbaa tureera jechuudha. Yeroo daldalli garbaa gaggeeffamaa ture keessaa dhiphinni isaanii inni guddaan maalidhaa? Cancallee harka isaaniitti ka'u yookaan funcaan harka isaaniitti kaa'amu jechuudha. Argitanii garba guddaa kanarra deemaa harki keessan hidhamaadha. Isayyuu hojii hojjechaa reebamaa fa'aa deemu jechuudha. Luka isaanii madeessu, luka akka isaan hin miliqneef illee luka isaanii ni madeessu jechuudha. Dhibee daddarboon du'u. Maaliif dhibee daddarboon dhuguma du'u? Qulqullinaan hin deeman waan ta'eef bishaanitti of gatu. Tokkummaa maalidhaa? Jarri kun jechuudha yeroo garba guddaa kana qaxxaamuranii rakkoo ganaa Ameerikaatti isaanirra ga'us waan baranii fi bishaanitti of gatu jechuudha. Inni kan biraan nyaata lagachuufaadha jechuudha. Lubbuu isaanii darbaa tureera. Qormaata irratti maal jedhee isinii dhufuu danda'a? Rakkoolee uummanni Afrikaa yeroo daldala garbaatti argaa turan kami? Yoo isiniin jedhee qabachuu qabdu tokkoffaa cancallee harkaa fi luka isaanii madeessuu, 2 dhibee daddarboon du'u, 3 bishaanitti of gatuu, 4 nyaata lagachuu jettanii barreessuu danda'u qabdu jechuudha. Iddoo hojiittis dararamaa fi miidhaa guddaatu isaan mudataa ture jira jechuudha. Lafuma hojii hojjetan illee erguma Ameerikaa gahan illee rakkoowwan gurguddaatu isaan bira gahaa ture jechuudha. Fakkeenyaaf sibiilaan walitti dhuufi qaama isaanii irratti sibiila ho'aan gubuun mallattoo adda addaa qaama isaanii irratti bocuun kan baratamedha. Maal godhu garboota kana mallattoo garaagaraa sibiila ho'aa abidda keessa kaanii qaama isaaniirra kaanii gubuu jechuudha. Mallattoo garaagaraatti baasu. Waan baay'ee nama jibbisiisu jechuudha. Barri daldala garbaa warreen Afrikaa kana fakkaata ture.
akkas jedha. Akkasumas kanneen yaalii mormii agarsiisan irratti tarkaanfii suukkanneessaa fi adabbii cimaa fudhachuun kanneen biroo ittiin sodaachisu ture. Maalidha? Amma garboonni gara Ameerikaatti yookaan gara Awurooppaa deeman kunneen mormii kan dhageessisanii jiru. Maaliif yeroo akkasitti tumamaa hojii hojjettan maal isin iyyuun teessuure warreen mormii agarsiisan kana maal godhu tarkaanfii hadhaa irratti fudhachaa turan jechuudha. Tarkaanfii hadhaa maali? Tarkaanfii kun immoo maaliif irratti fudhatu? Warreen kaan akka isaan irratti mormii irratti hin kaafne akka isaan irraa baratanitti yookaan immoo sodaachisuuf jechuudha. Fakkii 5.1 kana ilaallaa. Adabbii garboota irratti fudhatamaa turan jechuudha. Ilaa argitanii asii hin argamu garuu morma isaa qaba jiranatti fakkaata. Harka isaa immoo kanaan oraaneera. Uleedhaan rukutaa jira. Uleedhaan rukutaa jira. Shiboodhaan, alangaadhaan. Bakka waan isaan irratti fudhatan suukkanneessaadha jechuudha. Adabbii suukkanneessaa. Biyyoonni Awurooppaa daldala garbaa naannoo waggaa 300 adeemsisuun bu'aa olaanaa irraa argataniiru. Biyyoonni Awurooppaa kunneen daldala garbaa kana yeroo adeemsisanii bu'aa gurguddaa irraa argatan mi'a dheedhii Afrikaa irraa fe'anii gara bu'aalee warshaatti jijjiirratanii galii guddaa irraa argataniiru jechuudha. Afrikaa immoo miidhanii jechuudha. Qabeenya guddaa kuufachuun gara sirna kaapitaalizimii warraaqsa industiriitti ce'uu danda'aniiru. Qabeenya kuufatan kana immoo maal godhanii gara sirna kaapitaalizimiitti ce'anii jechuudha. Yookaan gara warraaqsa industiriitti ce'uu danda'anii jiru jechuudha. Afrikaatti garuu humna oomishaa dhabamsiisuun miidhaa diinagdee, tasgabbii dhabuu siyaasaa fi hawaasummaa guddaa fidee jira jechuudha. Ammallee Afrikaan uummanni ishee xiqqaadha. Amma Chaayinaa qofti uummanni ishee biiliyoona 1 oli. Indiin biiliyoona 1.4 oli jechuudha. Garuu kan uummata Afrikaa nama biiliyoona 1.4 jechuudha. Kana kan xiqqeesse maalidha? Daldala garbaati jechuudha. Yeroo sanatti immoo maalidha? Humni nama hojii hojjetu Afrikaa keessa hin jiru jechuudha. Sababa kanaan maal ta'e Afrikaan hin hiyyoomte jechuudha. Humni nama hojii hojjetu garbatee Ameerikaa, Awurooppaa deemeera waan ta'eef. Sababa kanaaf Afrikaan humna oomishaa dhabdee kuftee jechuudha. Suuta suutaan warri Awurooppaa tooftaa saamicha qabeenyaa Afrikaa bifa haaraan yookaan sochii faallaa daldala garbaa xumura jaarraa 19ffaa keessaa haala hirmaachisaan eegalaniiru. Maal godhanii jarri kuni daldalli garbaa kuni jaarraa 19ffaa booda kallattiidhaan itti fufne jechuudha. Kallattii isaa jijjiiran. Afrikaa miidhuun itti fufeera garuu kallattii isaa jijjiiran jechuudha. Akkaataa ittiin Afrikaa miidhan jijjiiran malee Afrikaan miidhamaa turteetti jechuudha. Hanguma irraatiyyuu Afrikaan miidhamaa jirti. Amma fakkeenyaaf Itoophiyaa keessatti boba'aan garaagaraa jira. Garuu maalidhaa itti bu'uu hin dandeessu. Maaliif Ameerikaan, Saawud Arabiyaan itti hin bu'inaa jedhu. Kan keenyatu yaa'ee dhufaa jedhu. Waan waaqni uume nu dha'u. Yoo warqee guddaan argame Ameerikaan dhuftee fudhatti. Kun maalidhaa ammumayyuu Afrikaa akka isaan miidhaa jiran agarsiisa jechuudha. Bara dimokiraasii keessayyuu. Bu'uurri sochii faallaa daldala garbaa inni ijoon jijjiirama fedhii diinagdee waliin wal qabatudha. Faallaa daldala garbaa immoo maal godhanii diinagdeedhaan waraanni jalqabe jechuudha. Waraana diinagdee. Warraaqsa industirii wal qabatee jijjiirama dhufe keessa hojiiwwan humna namaatiin hojjetaman maashinoota adda addaa fayyadamuun bara itti jalqabamedha. Maal godhanii humna daldala garbaa kuni hafee humna garbootaa fayyadamuu caalaa maashinoota adda addaa fayyadamaa turanii jechuudha. Gama biroon mormii fincilli diddaa daldala garbaa akka sirna daldala garbaa dhaabbatu taasisee jira. Inni guddaan immoo maalidha? Sirni daldala garbaa akka inni dhaabbatu kan taasise mormiitu baay'ate jechuudha. Uummanni Afrikaa ni didee jechuudha. Amma fakkeenya Aduwaa Itoophiyaan Aduwaa irratti Xaaliyaanii mo'atteetti jechuudha. Kuni mormiidha jechuudha. Warri Awurooppaa ardii Afrikaa madda daldala garbaa turte. Madda albuudaa fi meeshaalee dheedhii akka taatu fedhii olaanaa horatan. Maal godhan jechuudha? Warri Awurooppaa ardii Afrikaa madda daldala garbaa isa turte maalitti jijjiiranii? Madda daldala yookaan madda albuudaa fi madda meeshaalee dheedhiitti fayyadamaa turan jechuudha. Bara durii garboota garaagaraa Afrikaa irraa qabu turaniire amma immoo maal godhanii gara meeshaalee dheedhiitti jijjiiran jechuudha. Meeshaalee dheedhii kana fudhatanii immoo eessatti geessu? Gara ardii Ameerikaa Awurooppaatti geejjibanii diinagdee isaanii sirna kaapitaalizimii isaanii ol kaasaa turanii jechuudha. Akkasumas
Ardiin Afrikaa wiirtuu gabaa meeshaalee warshaa Awurooppaa akka taatu waan barbaadaniif sochii faallaa daldala garbaa dagaaguu danda'e jechuudha. Akkasumas maal godhanii ardiin Afrikaa wiirtuu gabaa meeshaalee yookaan lafa isaan meeshaa dheedhii fudhatan akka isheen taatu gochuu barbaadu ture jechuudha. Sochiin faallaa daldala garbaas ni dagaagee jechuudha. Akkas jedha. Biyyi Ingilizii yaarrimee daldala garbaa daldala seera qabeessa ta'een bakka buusuu jedhu qabattee mormii daldala garbaa jalqabsiiste. Biyyi Ingilizii maal goote jechuudha? Yaarrimee daldala garbaa jedhu daldala seera qabeessa ta'een akka bakka buusuu jedhu qabattee mormii daldala garbaa jalqabsiiste. Maal goote? Daldalli garbaa kun akka ishee hin baasne waan barteef maal goote jechuudha? In mormite jechuudha. Isheen uummata Afrikaaf yaaddee mormite osoo hin taane ofisheef yaaddeeti. Daldala garbaa seera qabeessa jette. Daldala garbaa bakka akkasuma jechuudha. Daldala garbaa karaa seeraan alaa jechuudha inni jalqaba. Inni lammataa immoo maalidha? Daldala seera qabeessa jette isheen. Garuu yaadi sun maalidha? Daldala garbaa isa seera qabeessa. Bakka daldaluma garbaatti maqaa jijjiiran malee kuni uummata Afrikaarraa waanuma hir'ise hin qabu jechuudha. Yookaan gabrummaa hir'ise hin qabu jechuudha. Kanaan dura humna namaatu qabamaa ture innillee nama gaddisiisa. Lammaffaa irratti maal godhan? Qabeenya Afrikaa saamanii jechuudha. Garuu amma humni namaa saamamu qabeenyi saamamu wayyaa jechuudha. Faayidaan isaa kanumaadha. Haa ta'u malee tooftaan uummataa fi qabeenya Afrikaa keessatti exploitation of Africa on the spot koloneeffachuun bu'aa barbaadamu argachuu akka danda'amu kan karoorfatedha jechuudha. Tooftaa kanaan maal godhanii bu'aa guddaa argachuu karoorfatan jechuudha. Daldalli garbaa miidhaa uummata Afrikaa irraan ga'e keessaa isaan gurguddoon kanneen armaan gaditti tarreeffamanidha jechuudha. Miidhaa daldalli garbaan uummata Afrikaa irraan ga'e isaan kanneenii jechuudha. Tokkoffaa akkas jedha. Baay'inni uummata Afrikaa garmalee akka xiqqaatu godheera. Isan sila isiniin jedha. Baay'inni uummata Afrikaa maal ta'e jechuudha? Ni xiqqaate jechuudha. Lammaffaa uummata Afrikaa gulantaa umurii oomishtummaa irratti argaman gabrummaatti gurguruun hiyyummaan akka dagaagu taasiseera. Kana jechuun uummata Afrikaa warreen humna oomishaa qaban dargaggoota maal godhanii gabrummaatti gurguran jechuudha. Kun immoo maalidhaa? Hiyyummaan akka dagaagu taasisee jechuudha. Afrikaan hiyyummaatti akka isheen haftu taasisee jechuudha. Inni itti aanu daa'immanii fi maanguddoonni gargaarsa malee akka hafan godheera. Kana jechuun amma warreen humna qaban dargaggoonni maal godhanii gara daldala garbaatti gurguramaniiru. Daa'immanii fi maanguddoonni immoo warreen hafan immoo maal godhanii gargaarsa malee hafan jechuudha. Abbaa fi haadha malee guddatan daa'imman. Maanguddoonni immoo micaan isaanii qabameera waan ittiin jiraatan illee qaban jechuudha. Namni hojii hojjetu hin jiru. Warreen hojii hojjetan ardii biraa dhaqu. Mi'a Afrikaa ni saamama. Kanaafuu Afrikaa keessatti hiyyummaa guddaan akka uumamu godheera jechuudha. Jeequmsii fi waraanni waliin babal'ateera. Uummanni Afrikaa maal godhe? Walii isaa wal lolee jechuudha. Sababni isaas maalidha? Warri Awurooppaa, warri Ameerikaa Afrikaa irratti tapha saayikoo yookaan tapha sammuu fayyadamaa waan turaniif jechuudha. Loogummaa fi waldibbiinsi babal'achuun eenyummaa sanyiin wal qabatu dagaaguun rakkoolee daldala garbaa irraa maddanidha jechuudha. Daldala garbaa maalirratti hundaa'e? Qomoo irratti hundaa'e, Afrikaanota irratti hundaa'e. Kun immoo maal uume? Akkuma addunyaatti iyyuu sanyiidhaan wal qooduun akka dhufu godhee jechuudha. Amma har'aatti sanyiidhaan wal qoodna mitiire? Oromoodhaa, Amaaraa, Tigireedhaa jennee wal qoodna miti. Kuniyyuu sababuma isaan ka'ee jechuudha. Sinii galeera jedhee yaada. 5 tuqaa 2tti dabarreera jechuudha. Sirna bittaa kolonii Afrikaa keessatti kan jedhutti dabarre. Sirna bittaa kolonii Afrikaa keessatti. Yaadni kolonii jedhu bal'aadha jedha. Maali koloniin kan jedhu hiikaa isaa yoo kennine yaadni kolonii jedhu maalidha? Baay'ee bal'aadha jedha. Yaadni kolonii jecha tokkoon ibsamuu hin danda'u jechuudha. Haa ta'u malee jedha. Hayyoonni hedduu koloneeffannaan sirna yookiin adeemsa olaantummaa siyaas-dinagdeen biyyi tokko biyya biraa irratti qabaachuun yaada jedhu irratti walii galu. Hayyoonni garaagaraa akkamittiin ka'u yookaan falaastonni garaagaraa kolonii jechuun biyyi humna qabdu tokko biyya biraa irratti olaantummaa siyaasaa fi olaantummaa dinagdee yeroo qabaattu kun maal jedhama? Kolonii jedhama jechuudha. Amma fakkeenyaaf Xaaliyaaniin jechuudha Itoophiyaa yeroo weeraruu dhuftee ituu Itoophiyaa mootettitee
maal gooti jechuudha. Siyaasa Itoophiyaa ni weerarti, diinagdee Itoophiyaa ni weerarti jechuudha. Kun maalidha? Bittaa kolonii jechuudha. Koloniin kan biyyaati malee kan nama dhuunfaa miti jechuudha. Kan nama dhuunfaa gabrummaadha. Koloniin immoo kan biyyaati jechuudha. Kan biyyi tokko biyya tokko qabattudha jechuudha. Kanaafuu kolonii maal jettu? Adeemsa yookaan sirna olaantummaa siyaas diinagdee biyyi tokko biyya biraa irratti qabaattu jettanii ibsitu jechuudha. Yoo kolonii maal siniin jedhame. Dabalataanis biyyi tokko lafa biyya biroo qabachuun qabeenya saamuun sirna ofii irratti fe'uufaa jechuudha. Dabalataan immoo koloniin akkamittiin ibsamuu danda'a? Biyyi tokko lafa biyya tokko yookaan qabeenya biyya tokko yoo saamte kunillee kolonii jedhama jechuudha. Kolonii jedhama jechuudha. Amma fakkeenyaaf Eertiraan ulaa galaanaa Itoophiyaa dhawwattee jirti. Kun akka koloniitiin ni ilaalama jechuudha. Maaliif jalqaba irratti Itoophiyaan ulaa galaanaa qabdi waan turteefi dhawwatamee jira jechuudha. Shiraan ki'aa baasanii jiru. Kun maalidha jechuudha? Koloniidha jechuudha. Kanaaf biyyi tokko olaantummaa siyaasaa biyya biraa irratti yoo qabaatte sirna ishee diriirsuu fi qabeenya to'achuu jalqabdi jechuudha. Kolonii jechuun olaantummaa siyaas dinagdee biyyi tokko biyya biraa irratti qabaatu jenneera. Yeroo biyya tokko immoo koloniidhaan of jala gashattu maaltu ta'a kan jedhu keessaa inni tokko sirna ishee diriirsuu fi qabeenya to'achuu jalqabdi jechuudha. Qabeenya biyya biraa maal gooti? Ni to'atti jechuudha. Sababoota ka'umsa koloneeffannaa jedha jechuudha. Sababoota ka'umsa koloneeffannaa kolonii maaliin ka'an kan jedhu. Sababoota bu'uuraa jalqabbii sirna koloneeffannaa ta'an hedduutu jiru jechuudha. Sababoota koloneeffannaan ka'an hedduutu jiru. Isaanis waliin ilaallu. Isaan keessaa isaan gurguddoo yookaan sababoonni koloniin ka'aniif tokkoffaa sababa warraaqsi industirii Awurooppaatti warshaaleen adda addaa babal'atan meeshaalee dheedhii fi qabeenya uumamaa Afrikaa keessa argachuuf karoorfatamee waan jiruuf jechuudha. Inni jalqaba maalidha? Ardii Awurooppaa keessatti warraaqsi industirii maal ta'e ni babal'ate jechuudha. Biyyoonni garaagaraa industirii ni babal'isan yookaan ardiin yookaan warraaqsi industirii ardii Awurooppaa keessatti babal'ataa ture jechuudha. Sababa kanaaf maal godhanii? Ardiin Awurooppaa yookaan biyyoonni ardii Awurooppaa keessatti argamanii biyyoota ardii Afrikaa keessatti argaman weeraranii meeshaalee dheedhii fi qabeenya uumamaa Afrikaa qabdu fudhachuuf ture jechuudha. Amma ardiin Afrikaa meeshaalee dheedhii fi qabeenya uumamaa guddaa qabdi jechuudha. Biyyi isheellee magariisadha, bishaan gahaa qabdi. Garuu ardiin Awurooppaa warreen Noorzi Poolitti dhiyaatanii argaman yookaan bantii kaabaatti dhiyaatanii argaman waan ta'eef qorraadha jechuudha. Meeshaa dheedhiin qabanii kan ammoo eessaa argatu? Afrikaa irraa argatu jechuudha. Sababa kanaaf industiriin akka gaggeeffamuuf warshaaleen garaagaraa akka sababa babal'ataniif keessaa inni tokko meeshaalee dheedhii Afrikaa irraa fudhatu waan ta'eef jechuudha. Erga warshaa bananii waan ittiin hojjetan jiraachuu qaba waan ta'eef meeshaalee dheedhii immoo eessaa argatu? Afrikaa irraa argama. Kanaaf kolonii jalqabanii jechuudha biyyoonni Awurooppaa. Awurooppaanonni Afrikaa koloneeffachuun babal'ifannaa lafaa dursanii karoorfatanii waan jiraniifidha jechuudha. Inni guddaan immoo maalidha? Afrikaa koloneeffachuu maal gochuudha? Babal'ifannaa lafaa dursanii karoorfatanii jiru jechuudha. Eenyuun? Awurooppaanonni yookaan biyyoonni Awurooppaa jechuudha. Sababoonni gurguddoon koloniin babal'ateef tuqaawwan kana lachuudha jechuudha. Tokko lama kana qabadha jechuudha. Babal'inni warshaalee fedhii albuudotaa dheedhii argachuu kakaasuu danda'eera. Warshaaleen garaagaraa Awurooppaa keessatti yeroo babal'atanii mi'a dheedhii immoo Afrikaa irraa argachuuf jedhanii koloniin jalqabee jechuudha. Kanaafuu warri Awurooppaa fedhii kana guuttachuuf abuurraa bakka argama albuudaa daran adeemsisaa turan. Biyyoota Afrikaa keessatti bakka albuudni garaagaraa argamu deemanii abuuraa turan jechuudha yookaan humnaanis haa ta'u karaa nagaas qabataa turaniiru jechuudha. Abuurraa fi gareen amantii da'oo godhachuun Afrikaa keessaa bakka adda addaa turan albuudni hedduun ardii Afrikaa jiraachuu mirkaneeffataniiru. Maal godhanii ardii Afrikaa keessa abuurraanii fi garee amantii fakkaachuudhaan yookaan da'oo godhachuudhaan Afrikaa keessa miidheedhi garaagaraa albuudii garaagaraa akka jiru maal godhan jechuudhaan ni mirkaneeffatan jechuudha. Ni mirkaneeffatan. Haala kanaan sababoonni siyaas dinagdee fi hawaasummaa sirna koloneeffannaa akka eegalu taasisanii jiru jechuudha. Sababoonni sirni kolonii eegalanii
sababa kanaadha jechuudha. Inni caalaan inni guddaan sababii sirni kolonii eegale maalidha? Ardiin Awurooppaa keessatti warraaqsa industirii ni eegale. Warraaqsa industirii kana sochoosuudhaaf immoo mi'a dheedhiitu barbaachisa. Mi'a dheedhii immoo eessarraa argatu? Ardii Afrikaarraa waan argatanii fi ardii Afrikaa irratti sirna kolonii adeemsisanii jechuudha. Adeemsa warri Awurooppaa Afrikaa ittiin koloneeffatan dhuma jaarraa 19ffaa keessa warri Awurooppaa haala mijataa fayyadamuun ardii Afrikaa sirna koloniin qabachuu danda'aniiru. Adeemsa ajaa'iba ta'e qopheeffatanii maal godhan jechuudha. Jaarraa 19ffaa keessa biyyoonni ardii Awurooppaa keessatti argaman ardii Afrikaa koloneeffataniiru jechuudha. Warri Awurooppaa Afrikaa qubachuu kan eegalan jalqaba daldala garbaa ta'us dhuma jaarraa 19ffaa keessa garuu kallattiidhaan qarqara ardii Afrikaa qubataniiru. Jalqabumatti iyyuu jechuudha warri Awurooppaa kan isaan Afrikaa qubatan jechuudha. Yeroo daldala garbaa jaarraa 16ffaa 15ffaa keessa ture jechuudha. Yeroo sana dhiifama Afrikaa qabataniiru jechuudha. Afrikaallee dhufaniiru. Garuu jaarraa 19ffaa keessa maal godhanii koloniidhaan guutummaan guututti qarqara ardii Afrikaa qubatanii jiru jechuudha. Qarqara ardii Afrikaa, baha Afrikaa, kaaba Afrikaa, lixa Afrikaa kana qubatanii jechuudha. Qubannaan kun jalqaba sababa qonna babal'aa fi humna garbaa fayyadamuun kan eegale. Sababni qubannaan jalqabe yeroo jalqabaa maalidha? Tokkoffaa qonna babal'isuudha. Lammaffaan humna garbaa fayyadamuu ture jechuudha. Kanarraa jijjiirame malee jalqabiin yookaan koloniin sababa kanaaf eegalee jechuudha. Adeemsaan garuu lafa dhuunfachuun sirna daldala garbaa dagaagsuu jalqaban jechuudha. Bara durii jechuudha yeroo qonna yookaan lafa babal'ifatanii hojii garaagaraa hojjechuuf jecha humna garbaa fayyadamaa turan. Kun immoo sirni daldala garbaa akka dagaagu sababa ta'eera jechuudha. Fakkeenyaaf jedha qarqara biyya Seeraaliyoon, Gaambiyaa, Saawutoomee, Gaanaa, Kootidivaarii fi fiixee Afrikaa kibbaa keessa fa'i jechuudha. Fiixee Afrikaa kibbaa jechuun naannoo Afrikaa kibbaa kan qabattee turte Ingiliziidha jedhee naannoo sanaan jechuudha. Biyyoota kanneen kana keessatti adeemsifamaa ture jechuudha. Akkasumas qarqara Afrikaa kaabaa, Aljeeriyaa, Tuuniziyaa, Moorookoo fi Misir fa'aa dursanii to'atamanii jiru. Maaliif amma Moorookoon keessumaa ardii Awurooppaatti dhiyoodha. Tuuniziyaa fi Aljeeriyaan illee biyyoonni liigii Arabaa kunneen yookaan biyyoonni Arabaa kunneen sadanii biyyoota Arabaa yeroo isiniin jedhu akka jedhutti biyyoota musliimaa jechuu barbaadeen. Moorookoo, Aljeeriyaa fi Tuuniziyaan persentii 99 ol musliima waan ta'aniif garuu Afrikaa keessatti argamu. Biyyoonni kunneen maalidha? Ardii Awurooppaatti dhiyoodha. Dursaniillee qabamanii jechuudha. Dabalataan immoo Misir jechuun Ijiptillee ardii Awurooppaatti dhiyoodha jechuudha. Ardii Eeshiyaatti illee dhiyoodha. Biyyoonni kanneen akka Liibiyaa fa'aallee jiru jechuudha. Haala kanaatiin biyyoonni garaagaraa koloniidhaan qabamanii turanii jechuudha. Wiirtuulee eeraman kanneen akka ka'umsaatti fayyadamuun kallattii lixaa kibbaa fi kaabaan gara walakkaa Afrikaatti saffisaan babal'achuu danda'anii jiru jechuudha. Wiirtuulee eeraman jechuun biyyoota warreen kaabarratti argaman Moorookoo jenneerra, Aljeeriyaa, Tuuniziyaa, Ijipti fa'aa, Gaambiyaa, Seeraaliyoon, Saawutoomee fa'aa fayyadamuudhaan maal godhan jechuudha. Kallattiidhumaan babal'atan jechuudha. Afrikaa gara walakkaatti. Biyyoonni akka Moorookoo, Tuuniziyaa fa'aa kunneen warreen kaabarratti argaman jechuun amma kun kaartaa Afrikaadha. Kallattii kanaan argamu jechuudha. Isiniif barreessu halluu diimataadhaani. Kun Moorookoon naannaa kanatti argamte jechuudha. Moorookoo, Aljeeriyaa, Ijipti fa'aa naannaa kanarratti argamu jechuudha. Gaambiyaa, Seeraaliyoon, Gaanaa fa'aa, Senegaal fa'aa immoo naannaa kanatti argamu jechuudha. Qarqara kana qabatan jechuudha jalqaba. Qarqara kana erga qabatanii booda immoo maal godhanii kallattiidhumaan gara walakkeessaatti deemanii jechuudha. Gara walakkeessaatti deeman. Fiixee kibbaan immoo kun naannaa kana qabatan jechuudha. Afrikaa kibbaa qabataniiru jechuudha. Akkas jedha. Haala kanaan iddoowwan barbaachisaa ta'etti meeshaa waraanaa fayyadamuun bara 1914 keessa lafa Afrikaa harka caalu to'ataniiru jechuudha. Lafa barbaachisaa ta'etti yeroo jedhu lafa lolli jiraatetti biyyoonni Afrikaa immoo lolaniiru yeroo isaan Awurooppaanonni sirna kolonii dhufan.
yeroo akkasitti immoo maal fayyadamanii meeshaa waraanaa fayyadamanii jechuudha. Afrikaan meeshaalee waraanaa isaanii booddeetti hafoodha. Garuu kan warra Awurooppaa ammayyaadha. Sababa kanaatiif mo'atanii ardii Afrikaa abuuranii jechuudha. Fakkii kana jalatti waan tokko ilaaluu ni dandeenya. Maappii jedha 5.2 adeemsa koloneeffattoonni Awurooppaa ittiin qabatan jedha. Ilaa kan sarara akkasiin jiru Ingiliziidha jechuudha. Ingilizii lama kun naannaan kun Ingilizii, Poorchugaal tuqaa kan jiru kanaadha jechuudha. Speen, Faransaay, Turkii, Booyersii yookaan Hoolaand, Neezerlaandis jechuudha. Biyyootni kunneen ardii Afrikaa abuuraniiru yookaan qabataniiru, koloneeffataniiru jechuudha. Adeemsa faccee Afrikaanotaa yeroo jedhu kana uummanni Afrikaa yeroo koloniin isaan irratti uumame yookaan uummanni Awurooppaa, ardiin Awurooppaa yeroo Afrikaa koloneeffatanii faccee taasisaniiru jechuudha. Akkasumatti lafa isaaniillaan faccisaniiru yookaan lolaniiru jechuudha. Akkas jedha. Gama biraan immoo sirna bittaa kolonii warra Awurooppaa uummanni Afrikaa mormuun qabsoo gurguddoo taasisaa jira jechuudha. Lafa isaanii callisanii ilaane jechuudha. Akka sodaataatti mormanii jiru jechuudha. Sababiin isaas lafa ofii akkasittiin laatamu waan ta'eef jechuudha. Lafti lafee keenya waan jedhamu waan jiruuf jechuudha. Qabsoowwan beekamoo bara jalqabbii koloneeffannaa adeemsifaman keessaa muraasni qabsoowwan Afrikaa keessatti geggeeffaman keessaa muraasni kanneen kana sadan jechuudha. Ilaalu. Tokkoffaa qabsoo uummata maalii? Qabsoo uummata maalii yookaan maandiikaa jechuudha. Uummanni maaliin biyya Afrikaa keessatti argamtudha. Uummata maandiikaa jechuudha. Gaanaa, Ashaantee, Ibiboo, Naajeeriyaa keessatti jechuudha. Fi qabsoo uummata Zuuluuti jechuudha. Uummanni Zuuluu ardii Afrikaa keessatti argama. Biyya Afrikaa kibbaa keessatti argamu jechuudha. Uummanni Zuuluu. Dabalataan qabsoo uummata Zaanzibaar, Tangaanikaa fi Misir mormii cimaa geggeessaniiru jechuudha. Uummattoonni Sudaanii fi Itoophiyaa faccee gurguddoo taasisaniiru jechuudha. Facceen uummattoota Afrikaan taasifamaa ture keessaa qabsoon milkaa'ee kan uummattoota Itoophiyaa qofaadha jechuudha. Waan baay'ee nama ajaa'ibudha. Uummanni Afrikaa amma kun lolanii kan injifate yookaan kan milkaa'e uummata Itoophiyaa qofaadha jechuudha. Kanaaf Itoophiyaan Adwaa muuziyeemii ijaartee Finfinnee keessatti jirti jechuudha. Qabsoon uummata Afrikaa yeroo sirna kolonii geggeessan keessaa kan milkaa'e kamidha? Qabsoo uummattoota Itoophiyaa qofadha jechuudha. Uummattoota Itoophiyaa yeroo jedhu uummata tokko qofatu irratti qabsaa'e miti. Oromoon qabsaa'eera, Amaarri qabsaa'eera, Tigireen qabsaa'eera, Silxeen qabsaa'eera, Sidaamaan qabsaa'eera, Affaar qabsaa'eera, Sumaaliin qabsaa'eera. Kanaaf qabsoo uummattoota Itoophiyaa qofadha jedha jechuudha. Akkas jedha. Uummattoonni Itoophiyaa bara 1896 dirree waraanaa Adwaa irratti waraana taasisan Xaaliyaanii irratti injifannoo galmeessuu danda'aniiru. Nuti jechuudha yookaan uummanni Itoophiyaa kan isaan injifatanii biyya Xaaliyaanii injifanne jechuudha. Innis bara 1896 jechuudha. Dirree waraanaa keessatti Adwaa jechuudha. Adwaa jechuun lafa isaan itti wal waraananidha jechuudha. Dirree waraanaa Adwaa irratti jechuudha. Mee gabatee armaan gadii kana ilaalu. Biyya koloneeffatte jedha asirraan immoo faccee uummattoota Afrikaanotaa jedha. Asirraan immoo biyya jedha. Biyya koloneeffatte jechuun biyyoota ardii Awurooppaa warreen Afrikaa koloneeffatanidha jechuudha. Warreen kun faccee uummata Afrikaanotaa jechuun uummattoota warra kamtuu, uummata gosa kamii, qabsoo uummata warra kamii kan jedhu immoo toora kana jira. Biyyi qabsichi keessatti geggeeffame immoo biyyi koloneeffatamte immoo ishee kam kan jedhu as jira jechuudha. Mee tokko tokkoon ilaallu. Biyyi jalqabaa irratti argamtu Faransaay jechuudha. Biyyi isheen koloneeffatte maalidha? Uummata Woloof jedhama jechuudha. Walii wal lolan jechuudha. Uummatti Woloo fi Faransaay lolanii jechuudha. Uummati Woloof eessatti argama? Biyya Senegaalii fi Gaambiyaa keessatti argama jechuudha. Lammaffaa irratti illee Faransaay mata argama. Uummati isheen waliin faccee taasiftee uummata Maandikaadha jechuudha. Uummati Maandikaa eessatti argama? Maalii keessatti argama jechuudha. Sadaffaa irratti Ingilizii uummata Ashaantee wajjin wal lolte jechuudha. Ashaanteen uummata biyya kam keessatti argamudha? Gaanaadha jechuudha. Ingiliziin yeroo Gaanaa qabattee karaa nagaadhaan hin qabanne jechuudha. Lolaan qabattee jechuudha.
Xaaliyaaniin uummata kam lolte? Uummata Itoophiyaa lolteetti jechuudha. Uummata Itoophiyaa jedhe malee uummata Oromoo Amaara hin jenne. Maaliif Itoophiyaa guutuutti irratti hirmaate waan ta'eef. Biyyi ishees maalidhaa? Itoophiyaa keessatti geggeeffame jechuudha. Xaaliyaaniin ammallee jira fincila Saanusiyaa. Fincila Saanusiyaa jechuun biyya Liibiyaa keessatti geggeeffame jechuudha. Jaaffaa Hoolaand. Hoolaand jechuun akkam beekutti Neezerlaandii natti fakkaata. Yoon dogoggore immoo koomentii irra kaa'a. Uummati isaan wajjin wal lolanii uummata Baasuutuu fi Zuuluu jechuudha. Uummata Baasuutuu fi Zuuluu. Zuuluun eessa keessatti argamu isin jedhesila. Afrikaa kibbaa keessatti argamu jedhe. Ammallee kun Ingiliziin ni dhufte jechuudha. Uummati ishee wajjin wal lolte uummata Uraabii Paashaa jedhama jechuudha. Uraabii Paashaa. Uraabii Paashaan Ijipti keessatti argamu jechuudha. Kanarraa maal ilaaltu beektu isin? Amma Xaaliyaaniin biyya tokko qofa hin lolle. Itoophiyaa qofa hin lolle. Biyyoonni Awurooppaa gurguddoon Faransaay, Ingiliz, Xaaliyaaniin, Poorchugaalii fi Ispeen maal godhanii waliin mari'atanii jechuudha. Waliin mari'atanii maal godhanii biyya Afrikaa hin hiratanii jechuudha. Hin hiratan. Hiratanii lolan jechuudha. Xaaliyaanii Itoophiyaa qofa hin lollee jechuudha. Biyya biraallee lolteetti. Fakkeenya uummata Saanusiyaa kan biyya Liibiyaa keessatti argaman illee lolteetti jechuudha. Sababiin isaan mo'amaniif lolli waraanni Xaaliyaanii inni tokkos maalidhaa? Biyyoota hedduu waan lolanii fi mo'amanii jechuudha. Hayyee kan itti aanee jiru Ingilizii jechuudha. Ammallee Ingiliziin maal qabatte jechuudha? Mahadistoota. Mormii mahadistootaa jechuudha. Mahadistoota jechuun Sudaan keessatti argamu jechuudha. Isaan eenyu hojii wal lolanii? Ingilizii hojii wal lolanii jechuudha. Jarman fincila maajii fi Suwaayil kan inni keessatti geggeeffame Tangaanikaadha jechuudha. Kurnaffaa irratti Jarman fincila uummata Naamaa fi Hereeroo. Jarman fincila maajii fi Suwaahilii irratti illee geggeessiteetti. Uummata Naamaa fi Hereeroo irratti illee geggeessiteetti jechuudha. Innis kan inni argamu Namiibiyaa keessatti jechuudha. Beeljeem uummata eenyu wajjin wal lolte? Suwaahilii wajjin wal lolteetti jechuudha. Suwaahilii wajjin. Innis Koongoo keessatti jechuudha. Poorchugaal uummata Baakoongoo fi Miibibunduu Ovaamboo wajjin wal lolteetti jechuudha. Innis Angoolaa keessatti kan argamudha jechuudha. Ammallee 13ffaa irratti Ingilizii uummata Bugaandaa fi Bonyoroo Ugaandaa irraa keessatti kan argaman wajjin fincila taasisteetti jechuudha. 14ffaa irratti Ingilizii ammallee Mizurii wajjin uummata Mizurii wajjin wal lolte jechuudha. Uummanni Mizurii eessatti argama? Keeniyaa irraa keessatti argamaa jechuudha. Kan isin beekuu qabdan maalidhaa? Biyyoonni Awurooppaa kanneen akka Ingilizii, Poorchugaal, Beeljeem, Jarman, Faransaay, Ispeen fa'aa maal godhanii waliigalaniitu jechuudha malee isaan walitti hin bu'an argitanii waliigalanii biyya Afrikaa kana erga qooddatanii erga mari'atanii booda biyya itti ramadaman yookaan biyya isaan ga'e lolanii of jala galchatanii jechuudha. Akkas jedha. Uummattoonni Afrikaa faca'ee yeroo dheeraaf taasisan keessatti xumura irratti sababoota adda addaan kan ka'e mo'atamuu danda'aniiru. Sababoonni kunneen sababoonni uummanni Afrikaa mo'aman keessaa tokkoffaan maal jedha? Olaantummaa fi qindoomina humna waraanaa warra Awurooppaa qabanidha. Warri Awurooppaa maalidhaa? Humni waraana isaanii qindaa'aadha jechuudha. Sababa kanaan mo'aman. Lammaffaa tokkummaa dhabuu uummattoota Afrikaati. Uummanni Afrikaatti tokkummaa qabaataniiru ta'e warra Awurooppaa kana mo'achuu ni danda'u turan jechuudha. Sadaffaa muuxannoo waraanaa dhabuu fi hanqina leecalloo waraanaaf barbaachisan dhabuu jechuudha. Kana jechuun meeshaalee waraanaa barbaachisan uummanni Afrikaa maalidhaa? Hin dhaban jechuudha. Kun immoo akka mo'amanii sababa guddaa ta'eera jechuudha. Warri Awurooppaa Afrikaa erga koloonii qabatanii booda sirna bulchiinsa adda addaa diriirsuun bulchaa turan. Erga Afrikaa qabatanii kolooniidhaan maal godhanii? Sirna garaagaraa fayyadamuun bulchaa turanii jechuudha. Fakkeenyaaf Ingiliziin sirna bulchiinsa alkallattii yeroo jedhu indirect rule kallattiidhaan keessatti hirmaattu jechuudha. Yoo diriirsitu Faransaay immoo sirna bulchiinsa kallattii yookaan direct rule jedhu diriirsuun bulchaa turte jechuudha. Sirna bulchiinsa alkallattii qopheessuun kan hojiitti hiike nama biyya Ingilizii nama maqaan isaa Federik Lugaard jedhamudha jechuudha. Namni biyya Ingilizii sirna bulchiinsa alkallattii Ingiliziif qopheesse eenyudha? Federik Lugaard jedhama jechuudha.
Akkas jedha tooftaan sirna bulchiinsa alkallattii aangoo olaanaa harka keessa galfachuun caasaa bulchiinsaa aantummaa uummata Afrikaa hin qabne keessaa geggeessitoota Afrikaa hirmaachisuun loogummaa fi dhiibbaa mirga dhala namaa kan raawwatudha jechuudha. Maalidha sirni bulchiinsa alkallattiin kun maalidha? Aangoo olaanaa biyyattii matu bushaa amma Ingilizii matu bushaa jechuudha biyya tokko qabattee garuu kallattiidhaan miti. Maal gooti geggeessitoota Afrikaanuma keessaa filatti jechuudha. Isa maal gooti loogummaadhaan erga aangoo irratti keesseen booda maal gooti uummata Afrikaa ittiin dararti jechuudha. Ofiisheen hin bulchitu. Kun maal jedhama? Sirna bulchiinsa alkallattii yookaan indirect rule jedhama jechuudha. Sirni bulchiinsa alkallattii Ingilizii fi biyyoonni biroo muraasni itti fayyadamaa turaniiru. Erga Ingiliziin itti fayyadamte sirna kanatti biyyoonni Awurooppaa biroon illee itti fayyadamaa akka turan seenaan ni ibsaa jechuudha. Sirna bulchiinsa kallattii qopheessee hojiirra kan oolche lammii biyya Faransaay Albert Saraawus nama jedhamudha. Sirna bulchiinsa kallattii immoo namni qopheesse eenyudha? Albert Saraawus jedhama jechuudha. Kan biyya Faransaay jechuudha. Sirna bulchiinsa kallattii keessatti Faransaay aangoo hunda dhuunfachuun beekamti jechuudha. Sirna bulchiinsa kallattii jechuun aangoo keessatti kallattiidhaan ni hirmaate jechuudha. Biyyattii kallattiidhaan of jala ni galchatti jechuudha. Kun biyya Faransaay keessatti geggeeffamaa ture jechuudha. Kana kan qopheesse immoo Albert Saraawus nama jedhamudha jechuudha. Haaluma kanaan Faransaay biyyoota Afrikaa kolonii qabatte hunda isaanii lammummaa Faransaay akka fudhatanii fi seera tokkoon akka bulan dhiibbaa taasisaa turte. Seerri sunis seera Faransaayiin, seera isheetiin, seera ofisheetiin tumteen akka isaan bulan taasisaa turte jechuudha Faransaay. Akkas jedha. Biyyoonni Afrikaa Faransaay jala turanis suutaan lammummaa aadaa fi afaan isaanii akka dagaatan taasifamaniiru. Maaliif kallattiidhuma Faransaay jalatti bulan jechuudha. Warreen biyyoonni Afrikaa Faransaaytiin to'ataman kun immoo maal godhee aadaa isaanii ni dagatanii afaan isaanii ni dagatan jechuudha. Afaan Faransaayitti buluu jalqaban waan ta'eef jechuudha. Sirna Faransaayitti buluu jalqaban waan ta'eef lammummaa Faransaay waan qabaatanii fi aadaa isaanii, afaan isaanii, amantaa isaanii illee dagataniiru jechuudha. Akka waliigalaatti baroota sirna bulchiinsa kallattii fi alkallattii warri Awurooppaa biyyoota Afrikaa bulchaa turan keessa seerri haaraa qophaa'ee kan mirkanaa'u paarlaamaa biyyoota Awurooppaan ture jechuudha. Sirna kallattiis haa ta'u sirna alkallattiis haa ta'u seerri tokko yoo qophaa'e biyyoota kamiin murtaa'a? Biyyootuma Awurooppaa murtaa'a jechuudha. Paarlaamaa biyyoota kamiin murtaa'a? Biyyoota Awurooppaatu walgahii ba'anii kaa'u jechuudha. Baroota sirna koloneeffannaa miidhaan hedduun uummata Afrikaa irraan ga'eera. Isaan keessaa muraasni bara koloneeffannaa jechuudha miidhaa uummata Afrikaa irraan ga'e keessaa muraasna ilaalu. Tokkoffaa sarbamuu mirga dimokiraasii jedha. Mirgi dimokiraasii ni sarbame jechuudha. Aadaa fi eenyummaa isaanii akka dagataniif dhiibbaa irraan ga'u. Aadaa isaanii akka dagatanii fi dhiibbaatu irraan ga'e jechuudha. Keessumattuu Faransaay. Sababa sarbamuu mirga dimokiraasiin uummattoonni Afrikaa mirga siyaasaa fi namummaa akka dhaban taasiseera jedha. Akkasumas mirga filuu fi filatamuu bakkaa bakkatti socho'uu, gurmaa'uu fi qabeenya horachuun dhorkamaniiru jechuudha. Saamicha qabeenyaa uumamaa fakkeenyaaf albuudota adda addaa fa'aa maal godhan saamamaniiru jechuudha. Ittuma fufnaa Afrikaan jeequmsa siyaasaa guddaa keessa seentee jirti. Sababuma kolonii kanaan maal taate Afrikaan jeequmsa siyaasaa guddaa keessa seentee jechuudha. Rakkoo daangaa biyyootaa fi waraana waliinii dagaaguufaadha jechuudha. Amma kaartaa kana maappii 5.2 ba'aa irratti maal jedhaa? Biyyoota Afrikaa Awurooppaan koloneeffataman agarsiisu jechuudha. Amma biyyi bilisa taate eenyudha? Ala kun asii bilisa jedheen jiru Laayibeeriyaadha jechuudha. Asii immoo eenyudha? Itoophiyaadha jechuudha. Kaartaa Itoophiyaa irratti bilisa jedha. Laayibeeriyaan asii bilisadha jechuudha. Laayibeeriyaa fi Liibiyaa adda baasaa beeka. Laayibeeriyaan bilisa. Liibiyaan garuu qabamteetti jechuudha. Maal ilaaluu qabdu? Laayibeeriyaan isheen waraana hin injifanne jechuudha. Garuu kan waraana hin injifatte bilisa ba'e Itoophiyaa qofadha jechuudha. Amma fakkeenyaaf Misiriin Ingiliziin qabamteetti, Saawuz Afrikaan Ingiliziin qabamtee, Madagaskaar Faransaayiin qabamtee, kaartaa isaaniirra Moorokoon kunoo Faransaayiin qabamtee, Aljeeriyaan Faransaay, Tuuniziyaan Faransaay fi biyyoonni Afrikaa dhiyaa kunoo qabamanii jiru jechuudha. Haala kanaatiin biyyoota guutuu Afrikaa qooddatanii qabatan jechuudha. Biyya lama qofan qaban isheenis Laayibeeriyaa fi Itoophiyaadha. Itoophiyaan mo'attee jechuudha yookiin lolaan bilisa baate. Garuu Laayibeeriyaan lolaan miti.
Kunaas Soomaaliyaan Xaaliyaanii qabatte, Xaaliyaaniin Soomaaliyaa qabatte jechuu godha. Ingiliziin kunaas irraan yoo argitanitu ta'e Keeniyaa qabatteetti, Sudaaniin qabatteetti. Xaaliyaanii kan biraa immoo Eertiraa qabatteetti. Faransaay eenyu qabatte kan biraa immoo Jibuutii qabatteetti jechuudha. Haala kanaatiin qabattee jechuudha. Waan nu daawwattaniif guddaa galatoomaa. Thanks for watching. Subscribe, like, share, comment. Daandii Academy. Chaanaalii keenya subscribe, like godhaa, share godhaa, comment illee barreessaa isiniin jedhaa. Guddaa galatoomaa. Viidiyoo itti amma walitti deebinutti nagaan naaf tura. Viidiyoo lammaffaa irratti immoo seenaa Afrikaa bara 1500 eegalee kan jiru kan jedhu paartii lammaffaa 5.3 walitti dhufeenya siyaas dinagdee biyyoota Afrikaa bara bilisummaan boodaa fi gaaffilee xumuraa boqonnaa 5 waliin ilaalla waan ta'eef nagaan naaf tura. Guddaa galatoomaa. Subscribe, like godhaa. Atumtiin ilaalaa turtullee subscribe godhe.